Amma duubin kadhannaa ani namni ganni kiyyaa ganna har'a roobuu jiru kanaa walitti ganna 89 jira. Haga dhugeeffadhee haga ganna 37 akkan dhugeeffachaa tan kee jira. Gaaf guyyaa dhugeeffadhe kana iltaan akkanum hin qabne yoo durii hin qabu kaallee namuma garcuuf dedeemuu jaarsum biyyaa namuma garcuuf dedeemee waan cufallee dubbata. Ammoo hangaafatillee tokkollee foorfat hin qabu. Eegi ammoo hin dhabee jedhe foorfat argadhe yeessoo fudhannaan foorfat argadhe foorfadhe. Gaaf yeessoon fudhatin kan ilmaan duraani shan dhale. Amma eegi yeessoo Kiristoo fudhadheef hin jedhe kamiltan bal'aa ta'e ilmaan jadhan. Ilmaan 11 ka dhale tokko keessaa gufuuta malee taan cufaa hin jirti hin qabu. Nunu cuf galati waaqati. Duuba eegiin dhab kanaa foorfadhee jireen dansaa argadhe. Dubbiin arrab kiyyaalleen kaayoo qabe. Ardaan nu waliin jirrulleen kanuma. Awwaan waaqi qaraa waan jedhe waan tolchitan cuf maqaa kiyyaan tolchaa jedhe. Wanni maqaa kiyyaan tolchan tokkolleen hin hammaattu cufin qajeelti. An dubbii biyyaallee arraballee nu dubbanna ta'a.